Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu obboleeyyan, baga jiraattan isiniin jecha. Egaa yeroo darbee qubee Arabaa makhraja sifaata isii waliin bifa hifziitiin yuutuubiidhaaf toktokiidha bakkuma tokkotti waraabaa ture. Toktokiin kiyya duraan jalaa gubate, Kadijaa Walisoo kan jedhu irra deebi'ee ammas Kadijaa Walisoodhaan hin bane. Yuutuubni kiyya immoo Kadijaa Gururaa Beest jedha. Achi jalatti egaa makhraja qubee hanga daalitti waraabeen jira. Kanaafuu yuutuuba jalatti sagalee tokkicha si'a lamarra waan hin deebifamneef bifa haaratiin waraabne bakka inni itti dhaabe irraa kaasee itti fufaa jechaadha. Namoonni yuutuubii kiyya jala seentanii akkaataa nyaata itti qopheessan barachuu barbaaddanii Kadijaa Gururaa Beest kan jedhu achi jalaa argachuu ni dandeessu jechaadha. Har'aa irraa eegalee qubee zaal irraa kaasee yuutuubaaf tokkokiidha bakka tokkotti waraabaa jechaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مخرج الذال من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، وصفاتها أربعة: جهر، رخوة، مستفلة، منفتحة. Iddoo zaal irraa baatu fiinxa arrabaa irraa fiinxa ilkee gama gubbaa lamee waliin baatii. Akkaataan isii yookaan sifti isii afurii. Kan yeroo dubbannu kokkeen girristuu, kan yeroo dubbannu sagaleen guutumaan guututti yaa'u, kan yeroo dubbannu sagaleen konkolaatee gadi bahu, kan yeroo dubbannu sagaleen olii hin maramne irraa banamuu. Sifa afur qabdi. Garuu makarajni isii qubee faadhaan tokko siin. Saanii fi zaaliin bakka tokko baane makrajaan tokko, garuu sifaan garaagarii jechaadha. Inshaallah hanga qubee itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Dogongora jiru afoonaa billah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.